Takkitti nu Nabi Isin Muhammad Nabi Muhammad Muslima. waan beekan. Nabi Muhammad salafa moo Nabi khalafa? Muhammadi. Boo Nabi Muhammad Nabi Muhammad Muslima salafa maal moo taate? khalafa? Isin Nabi Muhammad. Wallahi Oshaasha salaf. Lakki kana lakki. baateen Nabi Isin deemu. Nabi Muhammad khalafa moo salaf? Wallahi billah. Gaabii tana nu deebisa. Ragaa qabdanii dhugatti. الشيطان الرجيم. Ragaa qabna Nabi Salafa. Muhammad salafa moo khalafa? Keenya. Ragaa qabdanii maal fidina? Halo, Hulaa halo. fi dhagaa. Salafu salih. Nabi Muhammad salafa moo khalafa? Sajara keenya. Baran kanaaf aqiidan tan deemaa. Assalaamu alaikum. Kanaaf hin baranne bara. Ragaa Maama fidadhu. keenya, maama keenya. Alfati, Alfati. Usaa akkamitti ijoollee barsiiftamee ishee. Aboon irraa usboo usboo Aqiidaa akkamitti? Woo hundi keessan mute godhadha. Fatii mute godhi Jara meeti. keenya. Maama bayaa mute godhi. Maaluma uummanni kanaa Assalaamu alaikum Bismillah irrahmaan rahim. Dhiifama Wai. kutaka. Tura arrabooda ganaa Hamzaa Dhagee, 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 dhagee kutaka maama bayan. Kutaka waan takka wal fahamsiisnaa nu absu. Maasalam. La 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 la. La Dhaabbu, dhaabbu kutaka. erga Obsi, obsi, Qur'aana kana obsi, akkatti obsi. sahaabaan fassaranitti hin fassarre. Obsi, Salafni obsi. hubatanitti hin hubanne. Dhagee, Nuti isin kutaka. wajjin Maama bayan kutaka nu Baaba obsi. aqiidaa teessan nu beektanii. Maama bayan. Maama bayan obsi. Ustaz Muhammad Dhaabbu kutaka. barakallahu fiikum. Ture, ture kutaka maama bayan. Laala wanni takka kaniin jechuu fedhe jara keenya. Maama bayaan gizee haasa'u akka nama loluu yookaan iyyeeti haasawa ni beekna miti ree haasawaa isaatis barree jirra bar. Hin lolle lakki haasawa keetii akkasii bar haasawa keetii akkasii Lolan maara koo qabu. Ergamaan Bar naa Rabbii obsi, takkaa naa aareen obsi, beeku takka. gaafa diiniin tuqame malee. Bar naa Diiniin obsiin jee bar. tuqame. Bar naa Diiniin obsi. tuqame. Naa obsi Karaa maama kiyya. tuqame sahaabaa Maamad kiyya naa obsi. Qur'aanaa tuqame. Kanaaf hin lolee aare. Mataa ifin. Obsi Ni maara koo tuqame. qabu bar. Lakki Ni jechi tuqame kiyya. hin hordofamuu sahaabaan jaanii. Waan hin jiru jiru Wai. narraa fuudhimee dura narraa baasi waan hin jiru jiru. Haasoo wani an jechaa jiru. Naafisii wajjaa saayyee maal jettee ishee? Dhage wani an jechaa jiru obboleeyyan kiyya kanaafin himaa jira amma Hamzaafis Alfatiifis nu hundaafuu maama bayaan gizee haasa'u haasoyni isaa lola fakkaata bifa lolaatti illee irraa hin fudhatinaadha. Tasgabbaawaatuma akkuma inni silaa haasa'u kanatti irraa fudhadhaa wajjin haasawaadha yaada jiru kan inni dabarsaa jiru. Maaliif gizee itti haasa'u hedduu gadi jidduutti kan loltu fakkaata beeyte waan san ta'e jecha homaa rakkoon qabu jechaanis osoo wal hin xuyne osoo wal afaan hin dabarre si galee. So akkasitti yoo walirraa fudhachaa deemne irra bareeda. Ammoo namni as jala taa'ee nu dhaggeeffatu kun nu jaja kaa. Yookaan boru waraabaniituma akkana wal jeeqan jee namni Laala nu horoo kiyya bar wanni irratti wal dhabne maali beeyta? Waa takkittii biichaadhaa bar. Salafiyyaa janiif waamuu tanaan mormuudhaaf salafu saalii kana inkaaraa hin jiru jaadhaan jenneen nuti harka kan inni. Maama bayan. San Maama obsiga. bayan. Nan fixadhaa obsaagaa. Hamza obsi. Salafu saaliin kun laala la. Salafiyyaa jaaniif waamaa tana mormuudhaaf salafu saalii hin jiru jaa dida. Gaafa san wallaahi osoo salafu saaliin kun jiraatu baate nutu salafiyyaa jennee of hin waamnu. Obboleeyyan kiyya Salafa dhaggeeffadhaa. salafa erga Nabi Muhammad salafa moo khalafaa bichaa gaafatame Nabi Muhammad itti amantan kun Obsa, obsa, salafa obsa moo khalafaa takka. bichaa hima. Hayyee ustaaza fudhadhu. Hayyee mee Kanuma takka hima. takkatti anaatu isinii kan ammaan tana. Hayyee ustaaza Hamza maal jetti? Ah. Yaa obboleeyyan kiyya. Gaafiin mucaan Alfaatih gaafate maqaa kanatti if yaamaa eenyuu isiniin je'eedha taakka. Ani gaafii lamaan qabaaf. Gaafiin lamaaniin warra salafiyyaatiif qabu. Takkaffaa Nabi Muhammad salafiyyaa ture. Lammaffaa Nabi Muhammad Qur'aana fassareetiti tafsiiru Muhammad wanni ja'amu lafa ni jirti. Yoo jiraatte Nabi Muhammad salafiyyaa ta'uu Qur'aana keessaa baasaa as kennaa. Nabi Muhammad salafiyyaa ja'aa if yaamaadhaa jee. Ammallee ani salafiyyaadha ka ifin jee. Jechi salaf ju'u yoonii fi salafatti as deebine ummata Fir'aawnaatiin salafa jechuu dandeenya. Qur'aana keessa ragaan jira. Ummata faranjiidhaan ummata gartee qawmi Luuxiin salaf jechuu dandeenya. Amma asirratti Ustaz Hamza Obsi jee gaa jira niin Nabi fixadha. sallallahu alaihi wasallam. Niin Obsa fixadha. obsa obsa hin dubbatinaa qofa haa fixatu. Niin fixadha. Tanaafuu Nabi Muhammad. Irraa xumura anaa deebisaa fi fixadhu. Nabi Muhammad takkaffaa irratti salafiyyaa ja'aa if yaamaa wanni je'e Qur'aana keessatti ni jirti taakka. Hadiisa keessatti ni jirti laama. Talammadaati tun takka tana. Nabi Muhammadoo salafiyyaa ture. Qur'aana hoo Nabi Muhammad fassaree tafsiirri Muhammad. Qur'aana akka ebalu fassareetti hin fassarru. Qur'aana maarree Nabi Muhammad Fixadhaa fassaree. gabaabsa Hamza. Obsi. Obsi. Qur'aana Nabi Muhammad fassaree tafsiiru Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka je'ee lafa taa'uu jira. Sahaabaan fassaruudhaaf Rabbiin samirraa sahaabaadhaan fassaraa je'ee itti kannee jira. Ka gartee sahaabaa akkana je'e jechaa oolan. Hangana fixadhe anaa deebisanii. Hayyee nan tokko Carraa naa kenni haroo haroo carraa naa kenni. Nan deebisaaf. Maamad obbo takka inni isaa dubbatuuf maama kiyya. Rabbi sodaadhu. Haa dubbatee laal takka takka Nan dubbannee deebisaaf hundinuu salaanni kee jira. Namni 1200 kun osoo hin baaneen deebisaa Hamzaadhaa dhab godhee deebisaaf obsa. Obsa. Ayyee. Obboleeyyan namni 1200 kun dhaggeeffadha. Salafiyyaa jaa'if waamaadhaa Hamzaan Nabi Muhammad ni jee. Yaa Hamzaa keenya salafaa fi salafii adda baafadhu garaagarummaa qaban. Yaa obboleeyyan kiyya dhaggeeffadha. Hamzaadhaaf bakki hin galinii bakka tanaa Aboo jira. salafiyyaa ifiin Obsi ja'aa aboo ni obsi gaa. je'e. Aboo rabbi sodaadhu obsi gaa hoogganuu Addanaa baasuudhaaf hin obsi rakkatin. gaa. Bakka tanan adda baasa obsi gaa Hamza. Obsi gaa obboleesso. Maal taate isaa annarratti hin fixinii obsi gaa wayi. Wayi. Salafa jechuun ilaala. Salafaa fi salafiin garagara. Salafa jechuun warra nuun dura kutan. Nabi Muhammad, sahaabaa, taabi'a, wataabi taabi'in, khayrukum laal qarni thumma alladhiina yaluunahum thumma alladhiina yaluunahum jedhee hadiisaan Nabi Muhammadiin nu gakkaayan. Salafa jechuun laa dhaggeeffadhaa. Salafa jechuun hiikkaan salafa jedhama. Salafu salihan hin baanaa beekadha. Nabi Muhammadiin irra caalaan keessan laa warra zabana kiyyaati. Warra eeganaa anatti aanu, eeganaa warra isaanitti aanu, eeganaa warra isaanitti aanu jedhee jaarraa sadeen kana lakkaa'e. Hayya amma salafa jee achi kaa'e kana. Salafi jechuun ta warra isaan hordofu, warra salafa kana hordofu jechuudha salafii jechuun. Gaafa namni salafa kana hordofu salafiin tun maal gootiree ana salafiyyun jettee Aboo nisbaa ragaa isaanii quraanaa keessaa obsigaa. fidiin siin jee haasawaan Aboo fedhu obsigaa ani. Hamzaa bar ummataaf ni adda baasee Kun hora waan sodaatu fedhu obsigaa. ragaa quraana keessaa Aboo salafii obsigaa hin ja'a Hamzaa. kajuu. Obsiin siin jee hadiisa tokko sii fideen jira obsi gaasaa. Hin Wayi finne maal taate salafii hiikkaa hin ja'a salafa kajuu jedhamu uummata dhageenye salafa. nuti ammaan. Hin Hamzaa dhageenye. yoo aboo baaba aqiidaa haasawattu irraa obsi uummanni waa'ee salafaa kana garaagarummaa salafaa fi salafii kana tuun beektu waan si gaafadhe obsi. Salafa ifiin ja'a hadiisa ji'u fidi. Obboleessa salafa aboo obsi gaa nan fixadhaa nama afaan irratti hin qabini. Duba khutbaa nutti hin godhin kaa baza bazaa. Laa hawla. Aboo baza hadiisa ergama rabbiitu khayrukum qarnidhaa baza bazaadha. Salafiyyaa ifiin ja'a salafa ifiin ja'a Barkunoo siin hadiisa ji'u obsi as gaa. kanni. As kanni. Aboo salafaa fi salafii garagara sii baase namni salafni erga Nabi Muhammad sahabaa taabiyat taate salafi warran Ifiin ja'a obsigaa kajuu as kanni. Hamza ati Nabi Muhammad haroo hin haroo hordoftu obsi meet haroo ati ergama Rabbii hin hordoftu. haroo Ergamaa Rabbii tolchee bareecheetiin hordofaan. Maasha Allah Salafa moo sahabaa khalaf? ergama Rabbii ni hordoftaani. haroo Khalafa moo Maqaan salafa naa jii? as kanniin siin jee. Obsigaa Ani obsi muslima. obsi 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 Fataa. Mee Hamza sahabaa ergama Rabbii Hamza uskuti alfaatiha uskut zim Hamzaan gaafataa jira. Hamza erga Nabi Muhammad Gaafii tiyya deebisaa as kan Hamzoo bargaara kee Hamzoo badu gaa bar siifin deebisama. salafii ifiin ja'a waan jiru Siifin as kan deebisaa hadiisa. obsigaa. Obsigaa erga Hin Nabi obsu Muhammad as kanni sahabaa hadiisa. hordofte. As kanni. Hadiisa naaf as kanni. Obsigaa boo. Hin obsu. Duuba ree akkamittan sii Fidi deebisa. hadiisa salafii ifiin ja'a jiru as kanni. Aboo As qabiin duuba ree agarsiisi. eessanii sii deebisa reeti. Bar tanaaf isin jaabata. Akkanatti as qabiin agarsiisi hadiisa Baay'ee. salafii ifiin ja'a jiru. Asirratti Tanaaf isin jaabata. Nabi Muhammad salafa moo khalafa? Takkitta Hin dhageessi kam isin. Haate. Nabi Muhammad salafa moo khalafa? Akkanaa goonu. Hadiisa ni qabda Maamad quraana keessa salafii ifiin ja'a Maal? jechuun ni jirti Hamza. taate. La la la. Dhaggeeffadhu. Hadiisa keessa ni jirti laama. Aboo dhaggeeffadhu. Hamzaa Okay. dhaggeeffadhu. Ani xaa'ifatul mansuuraa jettus ana firqatun naaji. Okay, xaa'ifatul mansuuraa ni sabachiifta. Xaa'ifatul mansuuraan samii haadha ixu yoo feete salafi jecha jiru as naa kaayi. Allahu akbar. Samii haadha ixuu ragaa kanuman fiidee figa. Hamzaan hin fudhatu bar. Hin fudhatu gaa. Laal Kan laal. Hadiisa ergamaa Rabbii Ragaa as Amma bayaan keenya mee takka tokko Innaa laa laa lillahi laa. wa innaa ilayhi raaji'uun. Hayyee Ustaaz firqatun Muhammad, naajiyaan ni Ustaaz Muhammad, fudhata jecha Ustaaz ergama Muhammad, Rabbii. Ragaa Ustaaz mee Muhammad, ragaa hin qabu ragaa naguma iyyuu jira. Ustaaz Muhammad, Ragaa Ustaaz Muhammad, kijibaa namaati wallaahi. Allahu Ragaa Ustaaz Muhammad. Hamza. Quraanarraa ragaa Ah, hin jaaju. Galatoomaa. Sanu dhagaa haa obboleessa Ustaaz Muhammad mee nama dhagaye takka dhiifama waliin Ustaaz Muhammad. Nama fayyaa qabu Ustaaz nama Namni fayyaa haadha itti jaaji jecha ergamaa rabbiiti. Ustaaz Muhammad. Taa'ifatu Mansuuraan Ustaaz jecha ergamaa Muhammad Rabbiiti. dhageesse. Waan babbayaan. Taa'ifatu Mansuuraan jecha Mee ergamaa takka yaa Rabbiiti. boonnu caqasaa haa rabbii jaati. Mee takka nu caqasaa. Muhammad Jecha ergamaa Bayaan. Rabbiiti Muhammad. Taa'ifatu Mansuuraan. Muhammad. Irratti qabinni udaanaa dhiisi. لا Dhiisi nurraa. تزال طائفة من لا تزال طائفة على Taa'ifatu الحق. Mansuuraan. Taa'ifatu Mansuuraa. Gareen tun. Ni salaanna khayritti bakka Gareen tun. sujuukum Allah alladhi la Amoo. tudii'u ri'aayatuhu. Ustaaz Muhammad. Ragaa Ustaaz Muhammad. haroo. Ustaaz Akkanaa Muhammad. goonu mee Ragaa. inshallah yoo rabbiin Ustaaz jedhe Muhammad. ballama laala Khaalidii dubbachuu Haroo fedha. haroo. Khaalid dura Haroo ammoo carraa keessa kana Alfataa kana. dubbata. Alfataa dubbata. Haroo. Ee Hayyee carraa keessa. Alfataa hayyee hayyee Khaalid itti aan ta'i. Hayyee itti Muhammad fufi Bayaan. Alfataa. Muhammad Bayaan inshallah. Eenyumaa kophattis hojii haasa'uu dandeenya. Carraa kana dhiifamaa wajjin naa kabajaa deeqaa gabaabaadha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Irra deebi'ee jaallan hedduu qaalii. Obboleeyyan.